akkuma beekamu websaayitii keenya irratti trueshop.com waliin ta'uudhaan namoonni hedduun websaayitiidhaan jechuudha galii yuuroodhaan hojjetaa jiranii. Viidiyoo kana wayitii waraabuu sa'aatii halkan keessaa sa'aatii 6 taree jira. Sa'aatii 6 kana booda akkuma argitan kana sa'aatii tokko keessatti yeroo gara 3 hojjennee jira jechuudha. Akkuma argitan asirratti websaayitoonni adda addaa fakkeenyaaf bokkuu Trueshop kan jedhu har'a qofa yeroo tokko hojjetee jira jechuudha. Sa'aatii 2 keessatti achii Muhutee kan jedhu saantiima 61 akkana jedha. So amma fakkeenyaaf kanaa this month irratti yoo kenne guyyaan har'aa October 12 dha. October 12 kana keessa guyyaa 12 keessatti yeroo 37 guyyaatti hojjechuu danda'ee jira. Fakkeenyaaf bokkuun yookaan immoo hirmaataan kenna. Akkasumas immoo as biraan illee Trueshop kan jedhu yeroo 15 shahabuun yeroo 4 guyyaatti Trueshop.com kan jedhu yeroo 3 jedha. Eeboon immoo yeroo 2 fi wayii jedha. Baay'inaan hirmaattonni waliin hojjetaa jiran jechuudha. Yeroo tokko ol guyyaatti hojjetaa jiran jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo hirmaattonni jechuudha lakkoofsa bilbilaa duwwaa 9 6970 jechuunis lakkoofsa bilbilaa dhaabbata Damiinaa Teek irratti bilbiluudhaan galmaa'uu ni dandeettu. Carraan nuti qabnu gabaabaadha. Carraan hojii kun gabaabaadha jechuudha. So waa'ee Trueshopii xiqqoo erga ilaallee booda viidiyoo kanaan wanti ilaallu akkaataa barreeffama barreessinuudha jechuudha. Fakkeenyaaf Google irra deemnee Trueshop jettanii sarchi gootan Googlein akkuma argitan Trueshop marketplace kenna verify godhee jira jechuudha. Verify ta'ee teessoon kennallee adreesiin kennallee lakkoofsi bilbilaa hedduun as keessa jira. Meeshaaleen adda addaa as keessa jiran jechuudha. Websaayitiin kennas gubbaa kanarratti hin jira. Lokeeshinii isaa arguudhaaf asiin argitanii yoo kallattiidhaan bilbiluu dandeettan asiin ilaaltanii kanatti wanni ta'a jechuudha. So viidiyoon keenya har'aa maal ilaallata? Akkamitti barreeffama bareedaa ChatGPTdhaan barreessisnee websaayitii Trueshop jalatti nuuf baname irratti maxxansina kan jedhu karaa akkaataa wanni akkaataa moobaayil fooniidhaan akkaataa itti hojjetamu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Nu wajjin turaa subscribe gochuu hin dagatinaa akkasumas share gochuudhaan yaada keessan immoo karaa komentii keessatti nuuf barreessuu hin dagatinaa jenna. Galatoomaadha. Akkam jirtu hirmaattoota Trueshopii warri websaayitii sabdoomii siin baname hojjechaa jirtan hundi keessanuu akkasumas hordoftoonni keenya keessumattuu warri websaayitiin siin banamee jiru kun akkamitti websaayitii tokko keenya irratti seennee barreeffama poost goona isa jedhuuf viidiyoo kana siin hojjechuudhaaf deema. Viidiyoo akkamitti akka hojjennu siin agarsiisa. Ani injiinar Fiinxabaas jedhama. Tole gamanumaan deemna. Jalqaba otoo websaayitii keenyatti gallee loogiin goonee poostii keenya hin qindeeffanneen duratti barreeffama poostii gochuudhaaf deemnu sana mata duree tokko filannaa jechuudha. Mata duree sana irratti immoo barreeffama qopheeffannee barreeffama sana irratti kan hojjennu ta'a jechuudha. Amma sana irratti mee jalqaba barreeffama ChatGPTdhaan akkamitti sirreeffanna? Akkamitti qaba otoo websaayitii keenyatti gallee loogiin goonee poostii keenya hin qindeeffanneen duratti barreeffama poostii gochuudhaaf deemnu sana mata duree tokko filannaa jechuudha. Mata duree sana irratti immoo barreeffama qopheeffannee barreeffama sana irratti kan hojjennu ta'a jechuudha. Amma sana irratti mee jalqaba barreeffama ChatGPTdhaan akkamitti sirreeffanna? Akkamitti barreeffama GPTdhaan qopheeffanna isa jedhu irratti adeemnu. Amma barreeffama jalqaba GPT irratti barreeffama afaan Oromoodhaatiin jechuudha. Kan itti barbaadnu GPT irratti maal jettaniitu gaafattu mata duree
mata duree yookaan immoo waa'ee inshuraansii waa'ee seera inshuraansii Itoophiyaa. Amma asirratti gaafa kan jennu feetan ka addunyaa feetan ka Afrikaa jechuu dandeessu isini waa'ee seera inshuraansii Itoophiyaa irratti mata duree bareedaa sadii naaf qopheessi jennee ChatGPT haa gaafannu fakkeenyaaf jechuudha. Gaafa gaafannu bifa kanaan inni nuuf qopheesse jechuudha. Haayinu nuuf qopheessa. Tole. Neetwoorkii fayyarraa ta'a. Nuuf qopheessuu jalqabe jechuudha. Nuuf qopheessuu jalqabe. Seera inshuraansii Itoophiyaatiif kan qophaa'e jechuudha. Kanarratti bifa kanaan nuuf fidee isaan sadeen inni nuuf qopheesse kana keessaa tokko filanneetu tokko irratti amma maallaan jedhe jirratti ati mata dureen kun akkamitti itti fayyadamuuf yaaddaa'e fakkeenyaaf qorannoo barnoota barruu yookaan immoo dhiyeessaaf yoo beeku akka siif mijatutti namni yoo naaf ergite akka siif mijatutti siif hin qopheessaadha inni. Kanaaf akka barruutti kan nama barbaade jechuudha. Barruun jedhaani. Barruu irratti naaf qopheesse gaariidha. Seera inshuraansii Itoophiyaa ka'umsa kaayyoo fi haala raawwisaatiin gahee seera inshuraansii Itoophiyaa hawaasaa fi dinagdee biyyattii irratti qabu hanqinootaaf carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa kanarratti mata dureen kunneen barruu seenaa hiika bu'aa fi rakkoo seera inshuraansii irratti xiyyeeffatanidha. Dhiifama. Yoo barbaadde isa tokko filadhu. Anis siif barruu guutuu isaa kabajaa seensa qaamaa fi xumura isaa sirrittiin siif barreessaa jedha. Maal gochuu barbaaddaa jedhe. Yoo barbaadde isa kamiin jalqabnaa jedhe. Kanaaf mee isa sadaffaadhaa kana hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaadhaa kana isa sadaffaa filadhu. Sadaffaan jedheen. Sadaffaa irratti bifa kanaan naaf fidee jechuudha. Kunooti isa kana bifa kanaan naaf fide. Bifa kanaan naaf fide. Bifa kanaanii inni naaf fide. Xumura isaa. Ati barruu kana akka dheeraa yookaan maqaa barreessaa kutaa fi bal'ina caalaa qabu godhuu barbaaddamoo eeyyan hin barbaada. Barreeffaman bal'aa yoo ta'e weebsaayitii keenya irratti bu'aa nu qaba waan ta'eef eeyyan kanarraa naa bal'isuu jedheen gaafadhe. Kanarra naa bal'isi jedhee. Hayyee. Barruu kana akka dheeraa fi bal'ataa godhuu barbaaddaa'ee eeyyan tokko lakkoofsa tokko bal'aa fi dheeraa. Kunooti hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa isa jedhu irratti barreeffama kana naaf fidee jechuudha. Kutaa tokkoffaa seera inshuraansii Itoophiyaa ka'umsaa fi kaayyoo isaa jechuudha. Bifa kanaan kan naaf fide. Haala kanaan naaf nu kennaa. Haala kanaan kutaadhaan qoqqoodee bifa kanaan kan inni nu kennu. Bifa kanaan nu fide jechuudha. Kanaaf amma barreeffama kana kooppiin godhadha. Kooppii kan inni naaf fide kana. Eessarraan kaayyadhaa telegiraamii kiyya keessatti seevii telegiraamii kiyya keessatti iddoo
seeviin kaayedha. Laala seef miseejii keessan kaaya jechuudha. Seef miseejii keessa gaafa kaa'u barreeffama kana haala kanaan xumura isaa kanallee haanaa qabaatu jechuudha. Kanaaf asirraa kana si gadi kana ani keessaa kaatu godhiin baasaa isa inni achirratti fidisan gubbaallee waliin ba'aa jechuudha. Gubbaasallee waliin ba'a. Ol beetun maaliin godhaa? Okay. Kan olirratti hanqinootaa fi mata duree isa jedhu kanarraa qabee nan barbaachisu waan ta'eef kana kaatu godheen irraa baasa. Sanaan booda immoo inni kuni taayitilii keenyaa jechuudha. Inni gubbaa kan jala seensallee heedingii tokko goona. Sanaan booda saniif barreeffama keenya addasiisisaa jechuudha. Kaayyoo isaa kan jedhu kanaan bifa kanaan tolchinaa. Kunooti kutaa lammaffaa isa jedhu irratti illee heedingii akka nu ta'uuf bifa kanaan kunooti bifa kanaan isa kana bifa kanaan goonaa. Isa kana teekinooloojii fi odeeffannoo kutaa sadaffaan kan jedhulleen heedingii tokko kunooti isaan kana bifa kanaanii kan goonu jechuudha. Kanaaf mee as jalatti liistiiwwan qabu. Inni kun liistii qaba. Liistii kutaa tokkoffaa liistiin jira. Liistii kana akkam goona? Hanqinoota amma kutaa lammaffaa jalatti hanqinoota seera inshuraansii Itoophiyaadha. Inshuraansii kan jedhu kana barreeffamni sirrii miti waan ta'eef inshuraansii Itoophiyaa kunooti barreeffamni bakka sirrii hin taanetti yaa'umsi yaadaa ni sirreeffannaa jechuudha. Hanqinaa fi qajeelfama seeraa isa jedhu kanallee asiin gooneetu maal goona? Liistii dho'itaa waan ta'eef akkanaa godhannu. Inni kunis liistii waan ta'eef liistii akka godhachuudhaan nu mijatuuf kunooti bifa kanaan goonaa. Isaan kana kunooti bifa kanaan goona jechuudha. Jaansini ammas isa kana liistii akka nu ta'uuf san booda kutaa sadaffaa jala seenne. Kutaa sadaffaa jalattis inni kuni liistiidha jechuudha. Liistii kanalleen immoo liistiidha. Kunis liistiidha. As jalatti tokkoon calleessee nu kaa'ee jira waan ta'eef kunooti inni kunilleen itti fayyadama teekinooloojii dijitaalaa isa jedhu kanarratti kunooti liistii isa kana inni kunis liistiidha. Kutaa afuraffaa inni jiru kun immoo heedingiidha waan ta'eef liistii godhannaa. Isa kanas kutaa afuraffaa kanas heedingiidha inni kuni. Seerri inshuraansii gahee guddaa qaba. Isaanis immoo liistii godhee as gaditti nuu kaa'uudhaaf jira. Kunooti dinagdee keessatti hawaasa keessatti maal akka ta'e isaan kun bifa kanaan akkanumatti illee yoo inni kun rakkoon qabu xumura konkuluuzinii barreeffama keetii jechuudha. Kunoo bifa kanaan qopheeffannee ergasii immoo mee amma fakkeenya gara weebsaayitii keenyaatti deema. Barreeffama keenya erga haala kanaan qopheeffanneen booda jechuudha. Sanaan booda mee amma fakkeenyaaf gara weebsaayitii bokkuu jedhutti haaseennu. Weebsaayitii bokkuu jedhutti haaseennu. Weebsaayitii bokkuu jedhu irratti yoo haaseennu ta'e loogiin jennaan bifa kanaan. Sanaan booda eessa deemna? Poostii keenya jala deemna. Poostii hoggaatu inni booda all post, add post, kaatagoorii taaksii kan jedhu jira. Add poostii kana irratti cuqaasnaa jechuudha. Add poostii irratti erga cuqaasneen booda taayitilii nu gaafate. Taayitilii keenya as dhufneetu barreeffama seef godhanne kana bifa ediitiitti jirra. Maaliif jennaan akka kooppii peestii godhuudhaaf nu mijatuuf jechuudha.
bilbila irratti akkamitti akka hojjetamu hojjetaa jirra. Namoonni irra baay'een keenya bilbila waan fayyadamnuu fi kanaaf taayitiliin keenya mata duree nuu kenname sanii jechuudha. Mata duree nuu kenname mata dureen keenya hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa jalqabame isa kanallee inshuraansii Itoophiyaa inshuraansii sittiin gabaabatamti afaan Oromoo guutuu ta'uu qaba. Kana erga ta'een booda kunuuti bifa kanaan websaayitii keenya bira deemna. Kooppii erga gooneen booda asitti kooppii beest godhanna. Hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa isa jedhu kanarratti kunuuti as fidannee bifa kanaan jechuudha. Sanaan booda maal goona ni deemna barreeffama isa gaditti hafan kana asirraa qabna. Mee eessarraa fuuna asirraa isa kana akkuma jirutti kooppii haa goonu. Kooppii xumura isa jedhu kana barreeffama gaditti nurraa muree hambisee waan ta'eef isaa hojii fudhannaa. Sanaan booda as finnaa kunooti sanaaf erga asittiin gooneen booda bilookitti aanu goona. Ammallee bilookitti aanu keessatti xumura isheetu kana fudhannaa jechuudha. Xumura isheetu kana yookaan xumura kooppii gooneetu maal goona as deemna. Isa inni asitti peejii tokko irratti nuuf itti kana akkana goone isa kana edit gooneetu xumurri waa'ee xumuraa kan ibsee isa kana irratti waan ta'eef sanaan booda asitti olii xumura isheetu sana peesti godhanneetu asii gaappii goona. Asirraa maal goona select goona jechuudha. Select goone san booda kooppii then as finnee akka kanatti bifa kanaan daballee jechuudha. Amma heedariidhaa fi fuutarii itti haa godhannu jechuudha. Isaan kanarratti mee amma fakkeenyaaf as ishee bakka kamiin tuqee ishee istiriippii sadeen gubbaarra jirtu kana istiriippii bakka iddoo kanaan tuqe. San booda kan jalqabaa paaraagiraafii isa kana isa dhumarra jiru kanarratti kan sanduuqatti naa godhe kana jechuudha. Kanarratti paaraagiraafiin itti aanu immoo xumura isheetu kana iddoo kana tuqineetu maal goona heedingiidhatti jijjiirra. Sanaan booda ammallee paaraagiraafii tokkorra gaafa ol dabarru paaraagiraafiin kun isa kana itti aanu immoo isa kutaa afuraffaa jedhu kana. Kutaa afuraffaa kunooti bifa kanaan goone inni itti aanu immoo dhaabbilee mootummaa isa jedhu isatti aanu kana keessatti kutaa sadaffaa jalatti inni kun maal godhe liistiidha jechuudha. Liistiidha inni kun liist goonaa jechuudha. Liist goone paaraagiraafiin itti aanu immoo ammas barreeffama itti aanu kutaa itti aanu barreeffamni itti aanu inni kun editii barbaada. Maaliif akkuma jirutti isa booda sirreessinaa. Isatti aanu haa sirreessinu. Mee isa tokko isatti aanu gaafa sirreessinu isa kana liistiidha. Inni kunis liistiidha bifa kanaan jechuudha. Bifa kanaani inni itti aanu liisti goona kanallee liistiidha. Liistiidha ol baana. Inni itti aanu maalinni inni itti aanu paaraagiraafiidha. Inni kun fooyya'insa inni jedhu kun maal ta'a liistiidha ta'a jechuudha. Liistiin of ta'a. Inni itti aanu paaraagiraafiin inni itti aanu kutaa sadaffaa inni jedhu kun immoo maal ta'a heedingii godhanna. Itti aanee paaraagiraafiin itti aanee jiru isa kana qorannoo fi marka jedhu kun paaraagiraafiidha. Inni kun immoo maal ta'e liistiidha. Liistii godhannee paaraagiraafii itti aanu barreeffama paaraagiraafiidhaan ta'a. Inni kun immoo maal ta'e
inni kun listiidha taa'ee jechuudha. Ammallee inni itti aanee jiru immoo barreeffama. Inni kun listiidha. Ammallee paaragiraafiin itti aanee jiru hoo maal ta'a isa jedhuuf paaraagiraafuma inni itti aanee jiru kunis listiidha jechuudha. Listiidha. San jalatti zireen ukaa jira waan ta'eef jechuudha. Paaragiraafiin itti aanu paaraagiraafuma ta'a. Inni itti aanu immoo listiidha. Listii kunooti bifa kanaan paaragiraafiin itti aanee jiru kutaa lammaffaa isa jedhu kana isa kana immoo maal goona jechuudha nuti headingiidha jechuudha. Sanaan booda paaragiraafiin itti aanee jiru paaraagiraafii guutuu kana ka tokkoffaadha immoo seera tokkoffaan seera inshuraansii isa jedhu kana headingii ta'a. Kutaa tokkoffaan headingii paaragiraafiin itti aanee jiru paaragiraafiin itti aanee jiru immoo isa sana kan itti aanee jiru laalla. Seensa isheen jettulleen headingii taati jechuudha. Headingiidha taati. Headingii taati. Erga bifa kanaan sirreeffanneen booda maal goona? Bifa kanaan goonannaa save draft jennaan. Save draft. Draft keessa kaayyanneetu isa kana suuraa akkamitti irra galchina? Yeroo nuti post goonu suuraa akkamitti irratti galchuu dandeenya? Isa jedhu irratti ilaallaa jechuudha. Amma isa kanarratti suuraa irratti galchinee feature image akkamittiin galchuu dandeenya isa jedhuuf mee image taayitilii keenya kanaaf image haa tolfannu. Image nuti logo jechuudha. Logo mee Chrome keessa seennu. Chrome keessa seenneetu maal goona? AI Gemini haa fayyadamnu. AI Gemini kunooti ishee kanaan jechuudha. Ishee kanaan maal jennaani? Suuraa logo suuraa bareedaa logo suuraa bareedaa logoodha. Logo suuraa bareedaa logo mata duree inshuraansii Itoophiyaa jedhu irratti naaf hojjedhu. Inshuraansii Itoophiyaa mata duree inshuraansii tajaajila. Amma akkuma nuti kan inni ittiin tolcha waan ta'eef logoon akka nu bareeduuf jechuudha. Tajaajila yookaan immoo dhaabbata logo inshuraansii Itoophiyaa jedhu. Waa'ee Itoophiyaa irratti barreessine waan ta'eef inshuraansii Itoophiyaa jedhu irratti naaf hojjedhu jedheen ajajadhee jechuudha. Yeroon akkanatti ajaju kunoo bifa kanaan dhufaa nu fidaa jira. Kunooti jechuudha. Process gochaa jira. Bifa kanaan yookaan afaan Oromootiin akkas faaraa miti. Amee afaan Ingiliffaatiin haa gaafannu akkamitti nu fide. Create to me a best logo image for a title Ethiopian Insurance. Ethiopian jennuuni Ethiopian Insurance yoo jenneeni bifa kanaan. Option enough them. Absolutely here are a few options for Ethiopian Insurance logo combining cultural elements. Konoti isa kana bifa kanaan naaf jechuudha. Modern and abstract with colors. These designs konoti
isa kana. Itoophiyaan inshuraansii bifa garaagaraatiin. Inshuraansii Itoophiyaan inshuraansii. Isii kanaa filannu jechuudha. Fudhanne keessaa. Isii kana fudhanneetu maal goona? Daawuloot goonee fudhanna. Daawuloot gooneetu fudhannaa jechuudha. Sanaan booda eessa deemnaa? Erga daawuloot gooneen boodatti gara weebsaayitii keenyaatitti. Isa reefuun tanaa waan inni godhaa turre jechuudha. Weebsaayitii bokkuutitti irratti deemnaa. Loogiin goonee itti deebinaa jechuudha. Yoo keessaa nu baasee jiraatu ta'e. Sanaan booda eessaa arganna barreeffama keenya sanii post isheettu kan jala deemnee all post goona. All post erga gooneen boodatti maal gootu? Kunoo kan eeggataniitu edit ishee yookaan immoo san irratti daawwattu jechuudha. Kan diraaftii keessatti save godhattan sana. Sanaan booda suuraa akkamitti irratti galchineessatanii edit with page layer isheettu kana xuyina ishee gubbaarra jirtu. Edit with page layer. Sanaan booda maal goona? Akka inni istiikii qabaatuuf barreeffama inni asitti nu fide kana akka inni istiikii qabaatuuf maal goota? Stick to the top of the block isheettu kana onii goota. Sanaan booda suuraa featured image bakka jettu kana keessatti suuraa keenya finna. Jalqaba dhifamaa kan nuti godhuu qabnu maal ture suuraa keenya leave this site. Suuraa keenya jalqaba eessa keessaa qabaachuu qabna? Miidiyaa imeejii keessaa qabaachuu qabna. Miidiyaa keessatti asirratti ol baafachuu qabna. Isaan kun maal goona? Kunoo miidiyaa isheettu kana seennaa add media file goona. Add media file choose file isheettu kanaas choose file kana xuyina. San booda file keenya keessatti xuyina. File keenya seennaa suuraa ammaan tana buufanne sana ishee kana suuraa tana maal goota? Irratti kilik gooteetu select jettaanii sanaan booda maal goota bakka kana upload yookaan immoo bilbila tokko irratti ofumaayyuu ati xuyinaan upload ni godha jechuudha. Upload goone jirra suuraan keenya kun asirratti nu galtee jirti. San booda karaa poostii keenya isa reefutti deebina. Poostii jalseennee all poostitti. Sanaan booda maal goona? Isa kanarratti cuqaasnaa jechuudha. Poostii isa diraaftii keessaa qabnu irratti. Sanaan booda maal goota? Edit with page layer kana jala seennaa jechuudha. Edit with page layer. Edit with page layer jala seenneetitu maal goona? Ishee stick to the top of the block kan jedhu kana onii goona. On goone sanaan booda maal goota? Featured image suuraa ammaan tanaa san galchuudhaaf featured image jennee san isii xuyinaa akkana nuuf fida ishee kana garaa jidduu xuyinaa jechuudha. San booda suuraalee kanneen akkana bifa kanaan gaddoo nuuf fida. Suuraan nuti ol baafanne sun ishee kanaa jechuudha. San booda insert goona. Insert goone maal goona? Amma as keessaa gizee baanu akkuma inni post nutuuf godhuudhaaf maal goona? Status and visibility fayyadu. Ishee mataa gubbaarra jirtu kana ni argitan jedhee yaada. Ishee kanarratti maal gootu? Kilik gootu. San booda inni kuni availability isaa diraaftii keessa jira miti publish isa jettu kanarratti goonaa jechuudha. Sanaan booda immoo jala kanarra dhufne barreeffama magariisa update fi close jettu kana keessa update ishee kana goona. Update. Sanaan booda asirratti maal jedhee post content was updated successfully post ta'ee jira jechuudha. Amma saayitii kana keessa haa baanu jechuudha. Abaanu as keessaa baanee poostii keenya kana bira amma liinkii isaa fuunee akkamitti qooduu dandeenya isa jedhuuf sanaan booda maal goona? Hanqinootaa fi carraa reefuun tan asitti diraaftii jedhee ture miti isa kanarratti hanqinootaa fi carraa gabbina seeraa inshuraansii Itoophiyaa isa yeroo kana irratti cuqaanessineetu view isheettu kana xuyina. View barreeffamni keenya bifa kanaan nu dhufaa jechuudha. Argitanii haala kanaan dhufa. View isheettu xuyina. Kunoo barreeffamni nuti post goone haala kanaan dhufa. Haala kanaan. Yoo ta'uu baate immoo kan argannu view osoo achillee seenne maal godhuu dandeenya jechuudha. Akkuma reefuun tanaa ergachi waan goone finneen boodatti gara home site keenyaatti deemna. Home site keenya ishee gubbaarra jirtu kana visit site isheettu kanaan tuqaa jechuudha. Sanaan booda immoo biloogii jala seena. Biloogii jala barreeffama nama post godhe sana argachuudhaaf jechuudha. Barreeffamni sun jalqaba irra naa taa'aa jira kunoo.
hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa isa jedhu kana isa kanarratti kilikii godha. Kilikii godhee kunooti bifa kanaan naafiti. Bifa kanaan naafiti jechuudha. Bifa kanaan sanaan booda maaliin godhaa? Mataa gubbaarra bakka jirtu kana argitanii miti ishee kanan gad tuqa. Mataa gubbaarraa kana. Ishuma barreeffama as gubbatti jiru kana ishee kanan tuqa. Sanaan booda iddoo kana dhufeen kooppii mallattoo kooppiidhaa kana kooppii godhee fudhadha. Liinkii kiyya fudhadhee jechuudha. Liinkii isa kana sanaan booda liinkii kana yeroon kooppii asii godhadhe maaliin godhaa? Gara telegiraamaa deemaa jechuudha. Telegiraama kiyyaa hin dhaqa. Telegiraama kiyya keessatti amma fakkeenyaaf isa kan keessatti haaseennu haasuu teek isa jedhu kana keessatti waa'ee hanqina mata dureen keenya maal jedha ture? Mata dureen keenya maal jedha? Isarra dhaabbannetu barreeffan. Hanqinaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa waa'ee gabbinaa fi waa'ee hanqinootaa fi waa'ee hanqinootaa fi carraa gabbina inshuraansii Itoophiyaa beekuu barbaaddu. Seera inshuraansii gabbina asirratti wanti nurraan gatee seera inshuraansii Itoophiyaa beekuu barbaaddu. Maaltu akka barreeffamni keessan hawwate maaltu gabbina inshuraansii gabbina yookaan immoo babal'achuu inshuraansii Itoophiyaa danqe gaafii jettuuf qorannoo bal'aa fi deebii isaa liinkii asiin gadii kanaan seentanii ilaaluu dandeessu. Kuni amma sooshaal miidiyaa irratti gaafa poostuu godhuu barbaaddu jechuudha. Dandeessu jenneeni liinkii keenya goone liinkii isa achirraa fudhanne sam asitti maal goona? Peesti goona jechuudha. Sanaan booda kunooti kanaan bilaa jenneeni kunoo asitti baafna. Bifa kanaan haala kana fakkaatuun barreeffamni kiyya poosti ta'ee jira jechuudha. Bilbila warra fayyadamnuuf keessumattuu haala kanaan barreeffamni keessan waa'ee hanqinootaa fi carraa gabbina seera Itoophiyaa inshuraansii Itoophiyaa beekuu barbaaddu liinkii kanaa fayyadamaa. Isa kana kunoo gaafa irratti tuqan bifa kanaan fidaa jechuudha. Dabalataan liinkii kana akkamitti shoorti gochuu dandeenya? Liinkii bal'aa kana feesbuukii farra kaa'uuf xiqqoo inni rakkisaa feesbuuk keenya miidhuu danda'a. Isa kana maal goonaa? Shoortan godhuudhaaf shoorti goonee gabaabsinee kaa'uudhaaf isa kana liinkii keenya kana kooppii gooneetu fudhanna. Sanaan booda eessa deemna? Gara kiroomii galla. Kiroomii galleetu shoortan liink jennaan. Shoortan liink. Sanaan booda maali? Shoortan yeroo nuti jennu shoortan liinkii firii isheetu kana irratti cuqaasna jechuudha. As keessatti liinkiiwwan jiran shoorti gochuudhaaf kan nu fayyadan hedduutu jiru isaan tiini URL shortener, free URL shortener isaan kun ni jiran. Sanarraa kanuma jalqabaa kana filadhu. Jalqabaa kana fudhadhu. Tiini URL isa jedhu kana jechuudha.
isa kana bifa kanaan sii bana. Bifa kanaan bana. Sanaan booda enter long link here bakka itti kanatti long linkii keenya dheeraa sana finneetu paste goone short URL bakka itti kana cuqaasna. Sanaan booda bifa kanaan gabaabsii nu fide. Tiin URL isheettu kana. Ishee kana jechuudha. Sanaan booda iddoo kana copy goonee fudhanna. Iddoo kana copy goonee fudhanna. Sanaan booda isa deemna. Barreeffama keenya kana bira. Barreeffama keenya kana bira. Kunoo mi'aasitti paste haa godhu. Gabbuune iddoo kanatti paste haa goonu. Argitanii bifa kanaan kanaa dhufe. Sanaan booda barreeffama asii kana copy godhee fudhadhee yoon barreeffama kana wajjin maxxansuu barbaade asitti paste godhadha. Paste godhee isa inshuraansii Itoophiyaa kan jedhu kana kan jalqabaa kana linkii jalqabaa jalaa naqee jechuu dandeessu. Ishee sanaan booda ishee HTTPS hangaasitti kanas irraa haquu dandeessa jechuudha. Linkii jettee onoo jidduutti keessee bifa kanaan ergasii immoo isa kana large gootee yoo barreeffama yoo suuraa gubbatti baasuu barbaaddes move up isheettu kana gootee apply goota. Sanaan booda immoo post goota jechuudha. Kanaaf bifa kanaan miidiyaalee hedduu irrattis fayyadamuu dandeessan jedhee yaada. Bifa kanaan haalaan egaa waan hedduu barreessuu dandeessanii kanarratti namni yaada qabdan nuuf qooduu hin dagatinaadha. Barreeffama bal'aa asirratti fidi. Okay, isa duraati kunooti qo'i bifa kanaan maal goona barreeffama kana okay qo'i barreeffama automaatikaalii paste waan godheefi isa kanarraa isaasii olii kana maal goona asirraa oloo guutummaa isaadha maalirraa goonu cut goone baasne sanaan booda move up enlarge apply then post bifa kanaan godhanne jechuudha. Bifa kanaan haala kanaan goone barreeffama kana gara Facebook keenyaatti baasuudhaaf amma fakkeenyaaf isuma kanaa sii fudhannaa copy goona. Ergasiin booda gara maal deemna gara Facebook keenyaatitti. Facebook illee amma linkiin kun Facebook illee nu jalaa miidhuu hin danda'anii guruupiilee garaagaraa irratti illee erguu bifuma kanaan dandeenya jechuudha. Bifa kanaan as finnaa sanaan booda kunooti linkii URL isheettu kana linkiin irraa qabamee jira bifa kanaan kan nuti post gochuu dandeenya. Bifa kanaan posti bifa kanaan Facebook keenya irratti post goone namoota hedduu garana akka nu dhufan gochuu dandeenya jechuudha. Amma kan nuti post goone suuraa nuti goone wajjin bifa kanaan nu dhufa. Suuraa nuti goone wajjin waa'ee hanqinootaa fi carraa gabbina seera inshuraansii Itoophiyaa beekuu barbaaddu maaltu gabbina yookaan babal'achuu inshuraansii Itoophiyaa danqe gaaffii jettuuf qorannoo bal'aa fi deebii isaa linkii asiin gadii kanaan seentanii ilaaluu dandeessu. Jennetu Facebook keenya irratti maxxansine jechuudha. Amma konnekshinii waan laafaa ta'ee fi nu bira nuuf hin banini suuraadhaa wajjin inni kan fidu Facebook irratti jechuudha. Okay. Kanaaf profaayilii keenya jala seennee yoo kan laallu ta'e bifa kanaan fidaa kan kana dura godhame bifa kanaan haala kanaanii kanatti post goote namni immoo linkii kana cufaasuudhaan seenee isiniif ilaalaa jechuudha. Kanarratti gaaffii yoo qabaattan yaada yoo qabaattan nuuf qooduu hin dagatinaadha. Dhiibaa bobbaasaa isiniin jennaa horaa bulaa deebanaa.